arjummaan keef ifamni kee akka galaanaa waraabamee hin dhumu mataa keenyas dhadhaa ejersaan nu dibdi warra gammachuus nu taasiste galanniif guddin teessoo kee aariyaam irratti siif haa ta'u hanga bara baraatti amiin. Samira, biye kenyas mete ya namota.
Jijjiiramu
Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Inni garuu dhugumaan dhiphina keenya ofirra kaa'e, muddama keenyas ni baate. Raajii Isaayyaas boqonnaa 53 lakkoofsa 4.
mana laphee keessan gootu isaatti of kenna soora bara bara kan hin laanne goofticha qofaadha kan hin jijjiiramne soora bara bara kan hin laanne goofticha qofaadha kan hin jijjiiramne kamenne addunyaa kana barsaa ta'ee darbee kan kennamu eenyuunne lubbuun dhalaa namaaf kan wareegamu Yesuus qofaadha kan oole fannoorra ilmaan Addaam hundaa isa baasee cubburra Yesuus qofaadha kan oole fannoorra ilmaan Addaam hundaa isa baasee cubburra hangafni lubootaa isaa qofaadha kan biraa hin jiru inni mootiidha waaqa humnaa qabeessa hunda kan danda'u maqaa isaa qofaani kan hundoomsu ta'u waaqa humnaa qabeessa hunda kan danda'u maqaa isaa qofaani kan hundoomsu ta'u kamenne addunyaa kana barsaa ta'ee darbee kan kennamu eenyuunne lubbuun dhalaa namaaf kan wareegamu Yesuus qofaadha kan oole fannoorra ilmaan Addaam hundaa isa baasee cubburra Yesuus qofaadha kan oole fannoorra ilmaan Addaam hundaa isa baasee cubburra baay'ee ajaa'iba raajiin hojjete iddoo nama dhiba inni raawwate Yesuus Kiristoos buddeen jireenyaati kan ittiin ulfinaan gara mootummaa isaatti Yesuus Kiristoos buddeen jireenyaati kan ittiin seenanii gara mootummaa isaatti kamenne addunyaa kana barsaa ta'ee darbee kan kennamu eenyuunne lubbuun dhalaa namaaf kan wareegamu Yesuus qofaadha kan oole fannoorra ilmaan Addaam hundaa isa baasee cubburra Yesuus qofaadha kan oole fannoorra ilmaan Addaam hundaa isa baasee cubburra eegasaa qulqulluun bilisa baane du'a mo'uusaati jireenya arganne namni isaatti amane hundi jiraataadha mirga isaa dhaabbachuuf amma qophaa'uudha namni isaatti amane hundi jiraataadha mirga isaa dhaabbachuuf amma qophaa'uudha kamenne addunyaa kana barsaa ta'ee darbee kan kennamu eenyuunne lubbuun dhalaa
nurra giddu keenya kottu gara kee dhufneerra nuuf dhaabadhu adaara Maranatha hiikkaan isaa gooftaa keenyaa kottu jechuudha. Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 16 lakkoofsa 22. Hojii abteetii
amteeti Moomaan keessa koo sinii boteera gooftaa Yesuus dafii naaf kootu Maranatha Bakkaadho kannaa gaddeessa koo seenarra darbee booddiinota koo Olmaati naaf oolchee irraanfadhoo keessa laaphee kootee moo'ee jiraadhoo lubbuun koo fayyisoo kee barbaadeeti Jaalala keessa dhugaan booji'amteeti Moomaan keessa koo sinii boteera gooftaa Yesuus dafii naaf kootu Maranatha Seenaa koo naaf haaressee fayyina kootiif dhiiga isaa lolaasee kan biraa hin jiru kan wareegamee hoolaa kaakuu haaraa situ naaf kenname lubbuun koo fayyisoo kee barbaadeeti Jaalala keessa dhugaan booji'amteeti Moomaan keessa koo sinii boteera gooftaa Yesuus dafii naaf kootu Maranatha Lubbuun koo kunis barbaade sagalee keetiin yeroo hundaa gammadee dafitee naaf kootu na faana ta'ee mootii bara baraa mirga kee na kaa'ee lubbuun koo fayyisoo kee barbaadeeti Jaalala keessa dhugaan booji'amteeti Moomaan keessa koo sinii boteera gooftaa Yesuus dafii naaf kootu Maranatha lubbuun koo fayyisoo kee barbaadeeti Jaalala keessa dhugaan booji'amteeti Moomaan keessa koo sinii boteera gooftaa Yesuus dafii naaf kootu Maranatha ጽላት ዘሙሴ ጸጳጦስ ዘሴና
ዘውስተ ልቅሶ ለሃሮን ካህን
kewaamera Mikaa'el Mikaa'el jedheetan si waama Mikaa'el Mikaa'el jedheetan si waama maaloo dafii kottu gargaara foome'a gadda koo jijjiire gammachuutti yeetan si waama yeroo dhiphinaatti nama har'aan fagaatu yoo isa waammatanis kan namaaf dirmaatu gara laafeessadha namaaf kan kadhatu Mikaa'el guddaadha madaallis kan baatu Mikaa'el Mikaa'el jedheetan si waama Mikaa'el Mikaa'el jedheetan si waama maaloo dafii kottu gargaara foome'a gadda koo jijjiire gammachuutti yeetan si waama inni baahiraan dafee kan gargaare xalayaa sadu'aa gammachuu jijjiire qorumsa keessattis kan nama daganne raajiidha hojiin kee kan hin dubbatamne Mikaa'el Mikaa'el jedheetan si waama Mikaa'el Mikaa'el jedheetan si waama maaloo dafii kottu gargaara foome'a gadda koo jijjiire gammachuutti yeetan si waama warri diinota koo bollaanaaf qootanii jiraachuu koo jibbuun du'aaf na eeganii Mikaa'eltu dhufee diina koo qaaneesse bolla isaanaaf qotaan kan isaanii taasise Mikaa'el Mikaa'el jedheetan si waama Mikaa'el Mikaa'el jedheetan si waama maaloo dafii kottu gargaara foome'a gadda koo jijjiire gammachuutti yeetan si waama gadda koo jijjiire gammachuutti yeetan si waama eenyu kan akka ishee mucaa namaa keessa eenyu kan akka ishee mucaa namaa keessa haadha koo Maariyaamiif galataan dhiyeessa haadha koo Maariyaamiif galataan dhiyeessa eenyu kan akka ishee mucaa namaa keessa eenyu kan akka ishee mucaa namaa keessa haadha koo Maariyaamiif galataan dhiyeessa
Namni wanta hundaa qabu se'een yoo hin qabanne ilma kee kadhatuuf se'een yoo hin gaafanne inni homaan qabu harka isaa duwwaadha harrumaatiif malee boora hiyyeessadha inni homaan qabu harka isaa duwwaadha harrumaatiif malee boora hiyyeessadha eenyu kan akka ishee mucaa namaa keessa eenyu kan akka ishee mucaa namaa keessa haadha koo Maariyaamiif galataan dhiyeessa haadha koo Maariyaamiif galataan dhiyeessa. Maqaa kee yemmuun waamu lubbuun koo ni boqotti kana maaraaf galgala oolmaa kee ni dubbatti boqonnaa argadheera haadha koo kadhaa kee maqaa keen jajadha yeroo hundaa ol kaasee boqonnaa argadheera haadha koo kadhaa kee maqaa keen jajadha yeroo hundaa ol kaasee eenyu kan akka ishee mucaa namaa keessa eenyu kan akka ishee mucaa namaa keessa haadha koo Maariyaamiif galataan dhiyeessa haadha koo Maariyaamiif galataan dhiyeessa eenyu kan akka ishee mucaa namaa keessa eenyu kan akka ishee mucaa namaa keessa haadha koo Maariyaamiif galataan dhiyeessa haadha koo Maariyaamiif galataan dhiyeessa. Namni fuula ilaala Waaqayyo garuu laphee ilaala. Macaafa Saamu'eel isa duraa boqonnaa 16 lakkoofsa 7.
ijoolleen bareedinaanu baay'eetu jiru kan na caalanu. Waaqayyo gooftaan nama tuffatu ergee na waame isaa galatu. Waaqayyo gooftaan nama tuffatu ergee na waame isaa galatu. Jaalalli Waaqa koo na dhibaa, jaalalli gooftaa koo na dhibaa. Waame na filatee nama gaddeebi'aa, waame na filatee nama gaddeebi'aa. Waaqni Daawitin barbaade filee naanis nan dhiisu bakkeetti ilaalee guddaan abdadhaa kan yaadatamu namni isa qabu tasaan gatamu. Garraamummaansaa hin jijjiiramu, olicha raaraa haa eebbifamu. Garraamummaansaa hin jijjiiramu, olicha raaraa haa eebbifamu. Jaalalli Waaqa koo na dhibaa, jaalalli gooftaa koo na dhibaa. Waame na filatee nama gaddeebi'aa, waame na filatee nama gaddeebi'aa. Gaddeebi'aadha kan tuffatame tarree namaattis hin ilaalamne yemmuun filame baay'ee xinnoodha nama birattis tuffatamaadha. Obsaa qabaachuun hundarra caala, namaan dagatu gooftaan jaalala. Obsaa qabaachuun hundarra caala, namaan dagatu gooftaan jaalala. Jaalalli Waaqa koo na dhibaa, jaalalli gooftaa koo na dhibaa. Waame na filatee nama gaddeebi'aa, waame na filatee nama gaddeebi'aa. Jaalalli Waaqa koo na dhibaa, jaalalli gooftaa koo na dhibaa. Waame na filatee nama gaddeebi'aa, waame na filatee nama gaddeebi'aa. Madalamoo kan kee gooftaa barumaa baraan amma yoo galataa. Hin madalamoo kan kee gooftaa barumaa baraan amma yoo galataa. Eebaa jaalallee kee eebaa arjummaan kee hin madalamoo kan kee gooftaa barumaa baraan amma yoo galataa. Hin madalamoo
gahame mul'iste jaalala kan kee fannoorraat fannifamoo kee eebaa jaalallee kee eebaa arjummaan kee hin madaalamoo kan kee gooftaa barumaa baraan amma yoo galataa hin madaalamoo kan kee gooftaa barumaa baraan amma yoo galataa. Hubadhee hanjaalala kee gooftaa koo eenyu akeekee argeera annaan odeessa addunyaa tan baay'ee laksa eebaa jaalallee kee eebaa arjummaan kee hin madaalamoo kan kee gooftaa barumaa baraan amma yoo galataa hin madaalamoo kan kee gooftaa barumaa baraan amma yoo galataa. Sinargee miluu iji koo jijaatam jedhee abbaa koo uumaa koo siin jabinne koo yeroo dadhaabamne koo eebaa jaalallee kee eebaa arjummaan kee hin madaalamoo kan kee gooftaa barumaa baraan amma yoo galataa hin madaalamoo kan kee gooftaa barumaa baraan amma yoo galataa. Eebaa jaalallee kee eebaa arjummaan kee hin madaalamoo kan kee gooftaa barumaa baraan amma yoo galataa hin madaalamoo kan kee gooftaa barumaa baraan amma yoo galataa. Kakaasee kan nu jalqabsiise jalqabsiisee kan nu xumursiise Abbaa Ilma Hafuura Qulqulluuf galanni haa ta'u. Kadhannaa haadha keenya qulqulleettii durboo Maariyaamiin. Ameen.